Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattootaaf ta'ii miidiyaa keenya akkuma beekamu yeroo mara galgala sa'aatii kanatti seenaa gootota Oromoo lakkoofnee funaannee isin biraan geenya. Har'a seenaa gootota Oromoo keessaa seenaa goota Hayilee Fiidaa kutaa 3ffaa qabannee dhufneerra hangaduma qophii keenyatti nu faana bu'aan affirraa keenya. Hayilee Fiidaa Kumaam maqaa qubee afaan Oromootiin siyaasa ammayyaa Itoophiyaa keessatti kaleessa hanga har'aatti ka'uun boris kan hin dagatamnedha. Seenaa biyyaa qoratee siyaasaa fi falaasama addunyaa baratee ofiin seenaa hojjete darbeera. Wallaggaa qe'ee itti dhalate Arjoo irraa kaasee waggaa 40 lubbuun lafarra jiraatetti karaa dheeraas gadadoo fi gammachuudhaanis deemaa tureera. warri isa beekanii fi warri waa'ee isaa kitaaba kataban waa baay'ee dhugaa bahaniiruu fi barreeffama kanaan gumaacha Hayileen qubee afaan Oromoo fi siyaasa Itoophiyaa keessatti taasiseen hayyuu fi kitaabni seenaasaa ni himaam. Iyyaafannee akkasitti isin biraan ga'uudhaafis qabannee dhufnee jirra. Hayileen irra caalaan hojii siyaasaatiin kan beekamu ta'ullee hojii inni afaan Oromoo fi artii Oromoo dagaagsuu keessatti gumaaches akka addaatti kan yaadatamudha. Keessumaayyuu qubee afaan Oromoo har'a mallattoo dhalootaa ta'e kanam beekumsaa fi qorannoo saayinsawaa irratti hundaa'uun akka qophaa'u warra taasisan keessaa Hayilee Fiidaas nama tokko ture. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya, Hayileen barnoota jiyooloojii sooshalii fi sooshaal antiroopooloojii akkasumas falaasama kan barate ture. Haa ta'u malee beekumsa inni afaanii fi saayinsii afaanii irratti qabuun bal'aa akka ta'e hayyoonni isa waliin hojjetan baay'ee dubbatu. Hayileen hojii afaan Oromoo ilaalchisuudhaan hojjete keessaa kunneen sadan isa ijoos turanii: hirmaata dubbiin afaan Paarisiin, seerlugaa fi caasluga afaaniin, bara birraan bari'een Paarisiin kitaaba kuusaa geerarsaa fi kuusaa afoola biroo baay'ees hojjeteera. Kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenya, seenaa Hayilee Fiidaa kutaa 2ffaa kanumaan xumurreen qophiilee afanii waliin turtii gaarii.